Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sagantaa har'aa fi borullee naa kennuu hedan keessaa sagantaa ka haawwotaa kana gammade ilma haadha jaalatu waan ta'eef. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiihi kamaa yuhibbu rabbunaa wa yardaa. Wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaah wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaah ammaa ba'd. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hahahaha. Amma dawaan an biraa ka'e santu hafaan keessa isin seene eessan salaama na jalaa dhaabdan. Yaa Allah. Makaanatul mar'atil muslimati fi al islaam. Gayeen hintalti Rabbii isiitii masakamte islaamummaa keessatti qabdu maalinni? Wa hal hiya madhkuuratun fil qur'aanil kariimi wal ahaadiithis sahiihati aw laa? Maqaadhaa fi maqaamni hintala Rabbitti amantee Qur'aana Rabbii. Ee wallaahi Ee wallaahi ka maqoo Rabbii keennaa taa'ee gale san dubarti dahe Aamina maqaan radiyallaahu ta'aalaa anhaa Sayyida kalqii Rasuula keenna aleyhi salaatu wassalaam Aaminatu dahe. Gahee Rabbi isaanii kenne irraa Jibriil fuudhee deemeeni asii ol si malee namuu deemuu hireen arganne yaa Muhammad jedhee biraa hafe. Deemee maqoo Rabbii ofii taa'ee gale Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam isa sanii fi Anbiyaa Rabbii ka Aadamii fi ka Aadamiin malee jiru hunda haawwotatu hore. Qaala Allaahu jalla wa alaa, Yaa ayyuhan naas innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila lita'aarafuu inna akramakum indallaahi atqaakum. Ilmoo namaa dubbisa Rabbi malkii fi amantiidhaan osoo hin gaddabin. Akkam taatan? Si kalqin dhiiraa nu se'an? Ta'a gadi ta'a. Afawnaa lillah. Erbee lachuu namni hin qaba argitanii? Erbee fuulaa lachuu qaba namni. Baarakallaahu fiikum. Jazaakumullahu khayran. Guyyaa lamii tana nu caqasaa. Waan beeynu isinii kennineet waan hin beeyne isinirraa fudhannee gallaa lafeeleen tiyya jismiidhan kiyya. Baarakallaahu fiikum. Yaa ilmaan namaatiho! Ani isin uume jedha Rabbi dhiiraa fi dubartirraa. Mafhuum? Dhiiraa fi dubartirraa isin oomishe an nuun jedha Rabbi jalla wa'alaa. Mee takkaa isin caqasaa ummaa teessan yaadadhaa mee dhukee teessan san. Namni haati si dhalte ta jirtuuf ta duutellee mee takkaa haatee yaadadhu. Ka galanii nuu araaramee ka jiran Rabbi nuu haa qajeelchu. Haadha jechuun isii xaaxaa isiin si waliin keessa jirtu abbee quba hin qabne sani. Xaaxaa gaafa garaa keessa ati cicillaayfattu. Aadaan laguun dubartii irraa ji'a keessatti guyyaa tawassane deemuu ture suni. Zamana haatee si garaadhaa qabdu hin dhaabata moo hin deema akkuma ofiititti? Gurbaan barakaa qabu ka deebii naa kennu. Gaafa haatee si garaa qabdu. Laguun dur deemu sun hin deema moo hin dhaabata? Waan taa'eef dhagahuu dhabe? Hin dhaabata. Ol kaanaan dhagaye alhamdulillah. Naadiratti malee hin dhaabata. Ghaalibatti hin jiru. Naadiratti taree hin argama. Gaafa inni argame hukmima laguu san kenniteefiit soomaa salaataaf warrooma irraallee dhaabatti. Baarakallahu fiikum. Maal tahe jennee wal haa gaafannu. Gaafa garaa haadhaa keessa ati jirtu hin dhaabatatti walii galle garam tare? Maal tahe? Allabarimaya kanaati tahe. Nyaata yookaan soorata karaa handhuuraatiin kennamu ka alanshaa liqimsatti hin hajamne. Min rahmatillaahi bika subhaana tola Rabbi sitti oolerraa garaa haatetii keessa jiraatteet soorata alanshaan hajamnee fi soorata liqimsaan hajamne karaa hiddaatiin ka garaa keetitti gayu Rabbi sii godhe. Narji ilal mawduu. Simaa waan san soorachuu ture Rabbi irraa gara itti qabatan wallaalan amma. Simaa dhiiyni sun qallaba kan kee tahuu ture diinaa Rabbii irraa dadhaban amma. Simaa Rabbi akkasitti si ifaaje. Ka osoo wayta haatee gufatte dhiiga taatee jiiyde namuu of si raruu hin dandeenne san, waan ofiin dhufteefi waan ofiin of karoorsiteefi waan ammallee ofii harkaa of qabdu of sehuu turte naan deemtii haa deebi'u bira. Yaa ilmaan namaatiho! Ani dhiiraa fi dubartii irraa isin oomishe jedha Rabbi. Dhiiruma irraa isin oomishe nuun hin jenne. Allaahu huwa alladhii khalaqanaa min nafsin waahida. Wa ja'ala minhaa zawjahaa. Ruuhii takkittii uumeet biyyee irraa. Ruuhii takkittii sanirraa jismii isaa irraa Hawwa'aa uumeet niitii isaa godhee nu oomishe Rabbi jalla wa'alaa. Abbaan keenna yoo Aadamiin tahe kalee haati teenna Hawwa'aadha. Nuti ilmaan akaakayyuun isii biyyee. Ka abbaan isii Aadamiiti. Dowriin dubartiin Islaamaa qabdu Islaamummaa keessatti Qur'aanni suuraa tokkotu isii keessatti bu'ee maqaa dubartiitiin moggaafame. Suuratun Nisaa, suuraa seenaa dubartiidhaa dubbattu jedhee maqaa itti baase ulamaa'ni keenna. Ka jalqabarraa haga xumuraatitti du'aa fi jiruun wal qabdee waan dubartii osoo qaayxu xumuramte Suuratun Nisaa suuraa guddaa. Eegasii dhiiraa dubartii irraa isin uumee balbalaa fi gosa bal'aa isin godhee isin diriirse an nuun jedha Rabbi. Balbalaa fi gosa babal'aa gugurdoo isin godhe an jedha Rabbi. Saba bal'aa isin godhe jedhee Rabbi galata nutti lakkaawata. Maaliifi Rabbii kiyya? Lita'aarafuu, akka bakka irraa baatan wal beeytaniifi. Laa litafaakharuu, gosa tanatti tana caala jettanii akka of saaddaniif, of dhaaddaniifi walitti of tuultaniifii miti. Gosaan of dhaaduuf, an hagana gayaan wal dhiibuuf afaan afaan tayuun da'waa jaahiliyyaa akka jedha Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wassalaam. Utrukuuhaa fa innahaa natna. Gosaan of saaduu kana dhiisaa wanni ajaadha jedha Rasuulli Rabbi aleyhi salaatu wassalaam. Lammii fi gosa jajjaba Rabbii ofii gabbartu, ta Rabbii ofii sodaattu, ta Rabbitti malee dhala ilma namaatitti harka hin kenninee fi mataa guddicha kana nama tokkoo gad hin qabne Rabbi nu haa taasisu. Wayyichi jasada keetii mataa kana ka meeshaan marti isa keessa jiru, ka isa khalaqee fi isa uumeen ala nama tokkoo gad hin jedhu mataan dhiira dubartii Islaamaa. Abbaan fedhe yoo sitti dhufe waan kabajaa jedhamu maruma kenniifi mataa isaan sochoosin. Gaafa mataa gadi qabde dhala ilma namaati Khaaliqaa mataa san gadi qabuun hin ulfaata waan taheef jecha narji ilal mawduu'. Akkasuma seenaan dubartiin Islaamaa Islaamummaa keessatti qabdu fa inna damahaa awwalu damin uriiqa fil Islaam. Dhaphiin, qaxraan dhiigaa ta biyyee gubbaa buute Islaamummaa keessatti dhiiga dubartiiti. Haadha Ammaar binu Yaasir radiyallaahu ta'aalaa anhaa Sumayyaa dhaphiin dhiiga isii biyyee gubbaa bu'e Islaamummaa keessatti osoo dhiiyni nama tokkoo biyyee hin argatin. Kuni gahee fi dowrii haawwonni yookaan dubartii fi durbi Islaamummaa keessatti qabdu. Aayatoonni ma'naa haawwonni gahee qabaachuu keessatti haasoytu hedduudha. Tanarra geeffannee yoo bira tarre. Madaalliin ilma dhiiraallee haawwota biratti. Salaataan hin madaalamu namni. Soomaan hin dagamnu. Hajjii isaatii fi umraadhaan hin dagamnu. Haga fedhe haa salaatu, haga fedhe haa soomu, zakaa haa baafatu, hajjii fi umraa haa godhu. Bootaan inni itti madaalamu. Nama kiiloo qabu moo hin qabnee mana ofiititti madaalama namni. Na wajjin jirtan jedhee abdadha. Mana isaatitti madaalama booroo isaatitti. Akhlaaqa bareedaan maatii ofii waliin deemaa jira moo? Bineensa afaan isaallee qoree qabuu fi harkaaf dhaabanni galti babbaan isaallee qoree qabuu achitti madaalama. Rasuulli keenna waan jedhan aleyhi salaatu wassalaam. Ka walii halaala taatanii haadha mana kiyyaati jette osoo cubbuu tokko hin sodaanne wajji galaa jirtullee jecha Rabbiitiin tahuu hin dagatin jedha Rasuulli keenna. Aleyhi salaatu wassalaam. Wa fi hadiithin aakhara yaquulu sallallahu aleyhi wasallam As-salaah as-salaah wamaa malakat eymaanukum. Salaanni amaanaa, salaanni amaanaa, eegasii wanni harki teessan mooyattee bira teettullee amaanaa jedha Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Wanni harki keenna mooyatee bira taa'u haadha manaati, haadha manaati. Oromoon jecha kana keessatti Mana jechuu girgiddaadhaan hin jedhu. Jechi mana jedhamu afaan Oromootitti haadha manaati manni. Na wajjin turaa isinitti gaba isin gabaabsa isinirraa darsiillee qaba rakkoon hin jiru. Mana jechuun haadha manaati. Daliila kanatti yoo dhaabnu ebalu mana bahee jedhan yoo bakka marallee taatu dachii Oromoo tana keessatti bakka marallee tahuu dhabdu ebalu man bayeessa Haaj Umarin beeka. Naannoo tokko waliin galla. Ebalu mana bahe moo kan falleessa? Akkana jedhan. Sheeka keenna akkana moo akkanaa miti? Man bayeessa. Mana bahee, ma'naan kanaa mana bahee jechuun haadha manaa fuudhee jechuu. Yoo wahitti dallanu Oromtichi dem mana beerri keessa hin jirre tahi jedha. Viillaa fedhe yoo tahe, Ulaagaa fi bareeduma gosa gosaa yoo qabaate, yoo dubartiin keessa hin jirre maqaan ona jechuu irraa hin bayu mana. Dhiira 500 itti ol naqanii yoo dhaabata wal dhooggite mana kana hin urgeessitu hin bareechiftu. Waan dhiirri 500 hin barreessine mucattii fungaa takka yoo keessa dhaaban isiidhaan bareeda manni. Jaaniba biraatiin namni haadha manaa qabu haasawallee kaaya, chikaala qaba jedha Oromtichi. Hidhaa qaba hidhattu itti jira. Horiillee itti kaayachuun nama hin sodaachisu. Nama chikaala hin qabne horii fi haasawa itti hin kaayatan ikhwa. Gayeen dowriin haati manaa qabdu aadaa teennatti illee Islaamummaa keessatti illee kaluu tanaa miti. Jaaniba biraatiin dubartii saaliha isiin dubartii gaarii qixxee amantiiti Rasuulli Rabbii jedhu suni tam inni? Tana maqaan dubartii ree mararrattu hima saddaqaa hima dubartii yoo jedhan choo yoo jedhan harreen maruma gurra dhaabaa jedhan isiilleen wannumaa midhamu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waliyaadhu billaahi. Hintala saaliha jedha Rasuulli Rabbii. Saaliha jechuun allatii idhaa nazarta ilayha sarratka jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ta yoo ati fuula keessa achi laaltu gammachuun billiitii 360 si tooyatu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama hintala tana nan garsiisinaa jedhu sanii miti. Ani sima arguun barbaadu. Ka isiilleen ila ani tasbee kuta malee tasbee maa kutti beeytu kafaruu heddi bara. Tasbee warra kanaa miti. Kuni warra kanaa miti. Warri akkanaa ilmooleen isaaniillee amala kanuma qaba. Oromoon waan jedhu ilmoon buutii buutima jedha. Haadhatu booraa ilmoon daalattii jedha. Hintalti osoo haga qabata siinqeellee taate haadhan hanqattuu jedha wanni kun qabatama. Gaafuma haadha manaa filattu miicatumaa fi qulqullinna isiitii fi qananii qaamaa laaltee xilliq itti hin jedhin. Ujoollee teetii haadha fili. Ilmoolee teetiif haadha fili. Arkaanni hintalti takka ittiin filatamtu dubartii hunda keessaa afur. Inni tokko bareeduma qallaba ijaati jedhamu qabaachuu. Inni tokko horii qabaachuu, horii saniif qalbiin jala daayxi. Inni sadaffaa fiixaa gaarii irraa dhalachuu, saniif qalbiin jala deemti. Inni afraffaa diinaa qabaachuudha, saniif qalbiin booharti. Wantoota afran kana hunda ka qalbiin jala deemtu keessa fadfar bidhaati diini, hintala bilchinna diinaatii fi bilchinna islaamummaatii fi sodaa Rabbii qabdu filadhu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoo isiidhaan kan milkooyne taate harka biyyee si qabata, hin kasaarta jechuu, hin kasaarta jechuu. Ardii Oromiyaa tiyya tana keessatti bakka bakka tahuu mala. Jaartii ganama bariisaa ibidda ganda ambaatii fudhattu hintala isiin fuudhu ambi kalee. Hin saafelti jedhaniini. Haadhaan hamatamti ilmoon. Osoo abbaan akka fedhellee jiraate haadha tartiiba ilmoo namaa qabdurraa yoo dhalatte isii walii dhaama waraantileen ala kana. Niitii dhiirsa qaaysitullee hintalti akkai barattee akka itti dhiirsa horatan akkasuma seeti gandan bulchitu jedhaniitti irraa baqatan. Warra haqee yaa'u kana filata haqee haadha aqliin nafa geettu ta satiriin lafa geettu tana filata warri kalee. Kanaaf hintala diinaa qabdu ta islaamummaa qabdu. Diinaa qabdi jechuun kitaabuma dubbisuu miti. Hintala daangaa Rabbii eeggattu. Dowriin hintalti Islaama daangaa Rabbii eeggattu qabdu kaluu tanaa miti. Fassaalihaatu isii gaarii qaanitaatun obsitu akkuma tiisisaa waan argitetti hin banne haafizaatun lilghaybi bimaa hafizallah waan tiiysi Rabbi jedhee qabeennaa fi jasada isii amaanaa Rabbiitti kenne abbaa warraa irraa wayta fagaattuuf bira jirtullee Rabbii ofii eeggachuuf jecha tiiysituu ka taate hintalti mu'minni isii jedhee Rabbi ragaa baya. Hintalti mu'minni isiidha jedheet Rabbi ragaa baya. Kabajamtootii haawwota tiyya. Jibriil al-Amiin alayhi salaam warri hangafoota kiyyaa itti haa yaa'anii. Rabbiin keenna samaawaata torban irraa salaama Khadiijaadhaa itti dhaame. Fadlii hagana gahe dhiiraa dubartii keessatti illee takkaan dhageenne hiree Khadiija argatte. Khadiijatu bintu Khuwaylid radiyallahu ta'ala anha awwalu zawjatin li rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Maatiin isaanii hundinuu niitii waggaa 40 ta nabi waggaa 25tti fuudhe. Ta nabii keenna dura nama lamatti heerumte. Ka waggaa 15n nabii keenna dura jiru umriin isii isii tanarraa hore Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guutuun maatii isaanii Khadiija irraayyi malee. Inni Maariyata Alqibxiyyaa irraayyi allatii ahdaa lahu malikul Moqowqas maliku Iskandariyya. Jibriiliin ergeet Rabbiin Muhammadiin bira dhaqiiti Muhammad Khadiijatti haa himu Rabbiin kan kee assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu siin jedhe jedhiin je'een. Dowriin hintala Islaamaa sadarkaa kana deeme haga Rabbi samaawaatarraa salaama isii dhaamu takka. Gaheen kan kee salaama an sitti qara'uu bichatti hin dhaabatu, of biratti mana sii ijaaree jira, ka allaaggaxaa fi cooraan keessa hin jirre, Ka bareeduma isaa ijji laalteen quufne, haga duutee itti galtu gammadi jedhii itti naa himi jedheen Khadiijatti radiyallahu ta'ala anhaa. Bifa kanaan qophooyna yoo jettan, kunooti raasaa fi fardillee. Ijaan Rabbi sin dhibne, gurraan Rabbi sin dhibne, aqliin sin dhibne, ilmoon sin dhibne, maseentee ilma ambaa arraabaan jirtu, jaamtee harkaan soqataan jirtu, laamshoo taatee jasada kee abbaan biraa shalala taatee harka kee sirraa caccabsee abbaan biraa si dhiqaan jiru, miilli kan kee laamshoo tahee mana fincaanii ammatanii siin deemaan jiran, hommaan Rabbi sirraa hambifate hin jiru. Akka Khadiijaatitti Rabbi gabbaree darajaa san argadha yoo jette, kunooti meedaalleen, kunooti fardillee. Wabil munaasaba, ishtaqatil jannatu ilaa thalaatin jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mee dargaggeessi na dhageettan harka ol qaba. Ee, akkas. Nama sadihi maa dhumtee natti galuu dhabde jettee jannanni itti hawwite jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Maa duduutee natti galuu dhabde jettee dargaggoo sadihii jannanni itti hawwite. Haadha alhadiith fi Sunani Abi Daawuda wa Turmudii. Waan achirra bal'ate jama'aan keenna bira jira, itti haa laalanii. Nama sadihii maa dhumtee natti galuu dhabde jettee jannanni itti hawwite jee. Shuf. Isaa asii dhiyana nyaatu, ka si waliin bobba'ee galu, nama akka namaa, ka ija bishaanii, ka akkuma kiyyaa kee wanni gubbaan liqimse jalaan keessaa bu'u. Nama akkanaa jannanni afaan baaftee maa natti galuu dhabde, ijoolleen suni akkamitti narraa turte jettee jannanni itti hawwite. Rabbii tayaniit Rabbi isaanii tahe, nama Rabbii tahee Rabbi isaa tahe Rabbi nu haa taasisu. Wa alaa ra'asihim Aliyyu bnu Abii Xaalib, amba sadii san keessaa inni duraa Aliyyii ilma abbaa Xaalibi, soddaa Nabii keennaa, dhiirsa Faaximaa, abbaa Hasanii Huseen, ilma abbeeraa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maa du'ee natti galuu dhabe jettee jannanni itti hawwite. Wa ayyu darajaa yaa akhii. Yaa habbadhal jannati waqtiraabuhaa xayyibatu wa baaridun sharaabuhaa xayyibatu wa baaridun sharaabuhaa. Jannata Rabbiiti. Allatii yuraa zaahiruhaa min baaxinihaa. Ganda yoo keessa dhaabatan duubni, yoo duuba dhaabatan keessi mul'atu. Jannatun baaniiha Allah. Jannata harka ofiitiin Rabbi ijaare, ka ogeeyyii makhluuqa isaa tokko itti hin ergin, jannata santu itti hawwe. Darajaa Rabbi dargaggeessa amma jenne kanaa tahe irraa. Guyyaa gaafa tokkoo Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, la'u'xiyanna haadhihi raayata gadan rajulan yuhibbu Allaah wa rasuulahu wa yuhibbuhu Allaahu wa rasuuluhu. Alaabaa tana ani boru gurbaa inni Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatu, ka Rabbiif Rasuulli Rabbiillee isa jaalatutti kenna jedhe. Akkanumatti ijmaalan dhiise Rasuulli Rabbii, ebalu hin jenne. Halkan edanaa dargaggeessi Rabbiif Rasuula Rabbii jaalatu, ka Rabbii Rasuulli Rabbiillee isa jaalatu suni eennuma tahinna jedhee daakamaa bule sahaabaan. Kanan shoondaraa bulan. Wayta lafti bariitu namni gabaabaan akka kiyyaallee akka namni tokko isa dura dhaabatu hin barbaadu. Faana ofii kana ol fuudhee qubarra dhaabateet sihi haa Rasuulli Rabbii isaan jedhaniif Nabii keennatti achi mul'ate. Haga Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Aliyyu ibnu Abii Xaalib eessa jira jedhanitti. Iddiliin hagana gahu, carraan kana fakkaatu, moggoon kana fakkaatu kuni Aliyyi ilma Abbaa Xaalib Rabbiin jaalachuu, Rasuula Rabbii jaalachuu, Rabbiif Rasuulli Rabbiillee isa jaalachuu, gurra ofiitiin afaan nama ofirraan dubbannee, Rasuula dhugaa malee hin kijibne, ka wanni inni jedhu guutuun, wanni inni dalagu guutuun iznii Rabbiitii fi hayyama Rabbiitiin malee hin tahin irraa dhagayate gurra ofiitiin. Kabajamtoota obboleeyyan kiyyaa. Akkasuma Bilaal ibn Rabaah radiyallahu ta'ala an isatti hawwite. Kana malee Nabi hallanyaa isaa maal jedhan? Soolii kophee Bilaalii ilma Rabaah balaaxaa jannataa qu'aa kana dura deemtu arge an jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Soolii yookaan tarakazii faana ittiin ejjetan kana ka Bilaalii ilma Rabaah balaaxaa jannataa siraamiika qaqaw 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 godhaa ka deemtu arge jedhee Rasuulli Rabbii ragaa baye alayhi salaatu wassalaam. Maalumaan iddilii kana argatte jedhanii Bilaaliin qabe sahaabaan. Yaa jamaa'a keenna, salaataan nama caaluu, soomaan nama caaluu, zakaa fi hajjii fi umraan nama caaluu homaa ofitti hin beeku. Walaakin wuduu'a godhee wuduu'a saniin Rabbii jecha raka'aa lama osoo hin salaatin hin dhiifne, isii Rabbi narraa jaalachuun oolu jedhe. Irra jaalatamtuun dalagaadha gara Rabbiititti waan saahibni isiidhaa dawaama irratti tahe osoo xiqqoollee taate, ikhwa. Jannata seenuu Rabbi na hayyamee, jannata na seensisee Rabbi natti argisiise jedhe Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Yoo an jannata ol seenee bitaa mirga kiyya laalu, fa'idhaa birrumeysaa imra'atu Abuu Xalhata al-Ansaari. Rumeysaa, Ghumeysaa. Lachuu maqaa isiiti. Jannata ol seenee bitaa mirga kiyya yoo laalu Rumeeysaa'iin arge an jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, niitii Abuu Xalhat Al-Ansaarii. Ummu Suleymi bara Ummu Suleymi niitii Abuu Xalhat Al-Ansaariiti. Abuu Xalhat Al-Ansaariin maaliktu irraa du'e abbaan Anasii fi abbaan Baraa. Anasun wa Baraa warra Nabii keenna jalatti guddate, ijoollee Rasuula Rabbii jalatti marxifatte. Abuu Xalhat Al-Ansaariin Ummu Suleymiin fuudhuuf itti dubbate, qalbi si bira na bu'e jedheen abboo si fuudhuu kajeele. Na wajjin jirtaniimi? Qaallichi nama darajaa qabu bara kaluu tanan jiru. Maqaa namoomaatiin haa fagoollee jiraatu mushrika. Si fuudhuu kajeele jedheen. Hintala namuu dubbachuu sodaatee bira taa'u dubbate. Dubbate. Sodaatinaa isinillee. Sodaatinaa. Duutudhan. Ganumarrallee harka hin kenninaa. Laa caffaa bishaan itti dhufe hin ta'inaa jechuu kiyya. Jabaadhaa. Ol jedhaa dhaabadhaa. Baarakallaahu fiikum. Faqaalat lahu radiyallaahu ta'aalaa anhaa. Maal jetteen haati Suleymi? Ammaa mithluka laa yuraddu. Yaa Abuu Xalha, namni akka keetii nikaahaaf namatti hajamee hin hoongayu jetteen. Walaakin an hin da'waa godhaa jirti bara. Yaa jama'aa fakkiru na waliin deemaa. Da'waa godhaa jirti haati Suleymi. Namni akka keetii darajaa qabu kuni nikaahaaf nama gaafatee hin hoongahu. Hii! Asitti balaan itti bu'eedha namichi. Kuni warra homa booroo bichaa yaaduu miti, yoomuma harka bu'e, yoomuma na harka buutee booroo tarraa, warra kana yaaduu miti kun. Walaakin, hii! Ana imra'atun muslima wa anta rajulun mushrik. Ani intala Rabbii masakamte. Wanni akkanaa naan hin malu, ati mushrika, maaltu walitti nu fide, akkamiin walitti dhiyaachuu dandeenna jetteen. Ati muka bishaan Rabbi roobeen biqile gabbarta jetteen. Muka bishaan Rabbi roobeen biqile gabbartaa? Maal naan jedhaa jirti hintalti? Adaa inni muka hin se'u waan gabbaru. Qaata dudubni shirkii fi kufrii akka kobootaatitti itti dhawate. Quba hin qabu. Biraa lixeet of laale. Of laalee, of laalee, of laalee haqiiqaan waan inni gabbaruu akka isiin jette san tahuu hubate. Abboo wanni ati jette sun dhugaa bari haadha Suleeymii dubbiin ifa naa baatee jedheen. Yoo Rabbitti harka kennitee Rabbii masakamte iimaana keettu mahrii kiyya jetteen. Inni saniifillee hin isloomoyne haqiiqaa argatee islaamahe. Faqaala ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan Rasuulullah. Haati Suleymii da'waa goote namicha kana dhugaa itti mul'ifte moo hin mul'ifne? Kulliin harakaataaf sekanaata mu'mintootaa da'waadha. Fatamma zawaaju beynahumaa jidduu isaaniiti ilma Abdallaah jedhamu ka dhiira 9 dhale ka saglanuu ulamaa'aattu achii dhalate ikhwaa seenaan dheeraadha. Kanaaf Haati Suleymi gaafa Rabbi garteetiniin Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam jannata itti argisiise bitaa mirga keessaa bakka tokkotti Rumeysaa'iin arge Nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam dowriin hintalti Rabbitti amante Islaamummaa keessatti qabdu ardhallee hagana gaya boruu qiyaamaallee hagana gaya waan taheef jecha nama maqaan isaa Rabbi bira hin jirree fi kitaaba Rabbii keessa hin jirre of seetanii Wanni isin beekuu qabdan. Akka da'oo nagayaatitti qormaataan dachaataniif waan ibtilaa'a Rabbi isin godhe jira. Isin akka da'oo nagayaa ta keessaa ibliis isin baase sanitti dachaataniif qormaata. Yoo qormaanni hin jirre waan ati ceem'itu sitti qabatee tole jetta moo hin diddaa Rabbi sin laalle. Yoo ati qoratamtee hahammaattuu waan ruuhiin ba'aan dandeenne hunda godhi dhiisi Rabbi siin jedhee tole Rabbii kiyya jechuun kan kee ol hin bahin Maaliin ati nama Rabbi tole jedhuu fi didaa tahuun kan kee beekama duuba?